Walilli na rifachiisina. Koofiyyaa laguutaadhaaf godhi. Wee. Oh my God. Zammaanoo kiyya bareeda. Ka jiruuti yeroo ningi fide kottu. Yaa Rabbi lakkaa isaanii ilaala baasee. Gurbaan kun bakka dhaqeen beeku hin argamu. Kulle assalamu alaikum. Raasuu jirti reefu simaadha turte. Kulle Samaani duru huruun kun. qosaa meeqa furtisee ishiin tun? Qoy namaaf feestaala qabatee garaa keessa taa'u jira moo maali miyyoo? Namaaf feestaala qabatee garaa keessa taa'u jira moo sumaaf dilli kun? Maasha Allah. Booda irra na nyaatan jetti miyyoon. Hundila. Hundilaayi. Hoteela banattiin seeran. Dhiba nyaatuufi hoteela banattiin seera. Bira gara afuraan keenyama. Ah. Saa meeqa furta saat? Furaan ishii tun giseen tokko filan nafitti. Dabbaal faa garaa keessa si jiraasa? Dabbaal faa garaa keessa si jira feestaala qabattee? Moo jaalibsaa faadha? Kophaateetii bitiyya digaa kun garuma keetii nyaataa dila kana maashaallah. Rabbi si haa banu bareedu teenya appitaayitii ammallee. Asan busaa ruuzaa nyaatu jirta. Moo ka dinnichaati? Ati maal nama dhokeessaa nyaatta isa budaan budaan nyaattu? Abaab Samad. Wallahi namni akka hullee tanarraa hana gosi hin jiru. Habibi du'aa fuudhaa jirtan gaawaa harima jala jala. Hullee. Abaab Samad dubbise. Samad. Ebii kiyya assalaamu alaikum. Nagaa qabdaa? Zammaana wallaa qote bulaa makka dhaqe fakkaata wallaa. Maal makka dhaqee? Abaab Samad. Wallaa qote bulaa wallaa qote bulaa. Zammayyee lakkaati. Arba wallahi arba suudii dhufe. Waa irra fe'anii arba waa irra fe'anii suudii dhufe. Kana darsa walirra gurrannee tattaa'u jira laa. Wallaa zammee kiyya daammatuma san ijoollee xiqqoo si godhe daa nama guddaa armaan tana umriin ta'e mul'atte. Ati yoo namni areeda baase dullachaami. Wallaa nama reeda baas ijoollee reeda baaftanii hin beekani. Wallaa ijoollee reeda baafte. Hulleen nama guddaadha nan jette dullumaa sirraa mul'ata. Tolle. Ummii ummiyyee sanii nun balleessin gaa. Namni gaafa sargii ummaatii ijaa bitte marqaa nyaate faa gaafa nan dhala dhufa marqaa nyaate gisee waayyoo. Silkii as keessa kan nama guddaa si fakkaadde. Wallahi namni silkii as keessa kaatu nama guddaa na fakkaata nu. Ee dhuftee jirti. Garuu gaa buna kan laalee nama xiqqaa na fakkaate hulleen tun. Hulleen moo? Hullee. Isa namti qasi fakkaata. Filtara. Isa kana faasarra xiqqaa. Nagaa jirta? Amma kullee dhaa'ii waliin nun diriniiti. Atillee waa guddina hin qabdu buna kana si laalu. Dhaba jaarsaa qabdi malee Nama guddina qabdi. jaarsaatii si jira malee sanuma du'aa isii goona. Zammee nama akkanaa isaa fidde. Haa akkam? Nama bareedaa. Ala. Kulle jaartittiin du'aa godhachuu jiraate atis naa godhi. Bakka karaa waliin godhu jirraa kottu. Du'aayi waliin dhufe irra. Du'aayi lamaantu waliin dhufe. Qoonqoo teessa si keenya re. Tapha nyaattu wayi. Narratti naqqaasni jette. Hedduu nyaattu beeka ishiin. Asambuusaa 430 fi shorbaa qalasa 6. Nama hedduu nyaatu. Shaayii 4. Nama hedduu nyaattu. Nama hedduu nyaatuun badhaa'uudha. Ishiin hedduu nyaattu. Namni hedduu nyaatu kun dhala irrattis hin bobo'u akka dhalaa marriin ta'e gariititti. Nama nyaatu jajjaba. Kana ifii of keessaa fuuti tolu. Gaafa dhaluu feete kanumatti of keessaa fuuti. Harka bitaatiin. Ilmoo madabarra keessa. Dhalaa amma dhalteetuma kaatee miillaan deemtu kaa kun. Warri si jala jiru kun follow nama godhan isa kullee. Mee baatee bara. Ni godha yoo godha yoo la. Zamaana follow godhan. Maal jira gubata moo keetuma godhan. Hiyyuma godhan. Zammayyee bakka akka keetii kana wallaan sa'a akka keessatti hin dhala. Hai. Sakanditti ulfaate gaa kana sakanduma 5tti. Walaa sakanti shan illee miti. Antakka gaala antakka liitu hin beeku maaltu beekna si beeka. Yaa ijoollee kiyya. Tana gaafa fuute istoora midhaaniitti hojii fuute istoora bukaara asii mana bira. Ka danguzaa qabu ka zayitii sukkara. Waa hunda guutee. Isiin tanumarraa dhadhalan ilaali ilmaan Ishiin ishii tana laa deeraa keessatti barraa dhalte guyyarra 2 3. Ilmoon ishiin dhaltullee ilmoo jijjiirtuu ijoollee yaa'ii qabdu takka tana kan nama dhoyitee galtu takka. Namallee biraa dhorkiti. Hullee Wayyee. nama amma namaan sii qaba laal nama jira ispoortii dalagu kan lafa taa'u jiru bareedaa. Biyya jira. Ay biyya yoo jiraate maali fuluusiin jiraannaan maal rakkoo jirtu. Warra biyyaan fadhiifama naa godhe qoonqoo xiyyaan hin danda'ani. Na dhagaye. Warra biyya kan kun. Ati ka oorruu qabu oorruu midhaanii. Yaa gurbachiisaa yaa godhe. Anka oduu kan malee hin heerumu. Wallahi hin beekne gaa namni akka waa nyaatu. Takka jaalibsaa fa'aa garaa keessa jira feestaala qabatee takka dabbaal fa'aa takka asli eenyu maqaan isaa. Fayyumaanii miti gaa bara sa'a 11tti eegalte nyaatu amma sa'a 12f wayi. Wallahi isa mirgina daqiiqaa 7 qofa wallahi. Daqiiqaa 7 qofa. Namni osoo ilkeen lafa hin buune daqiiqaa 7 ilkeen sossootu laal. Manni ofcoo Itoophiyaa ta'u hagana takka hin daaku. Karaa dhiyaatu kana ijaan namni nyaatee quufeeti eega isin nyaatanii quuftanii qaaman jaan isa riyaata kanatti. Wallahi daqiiqa 30 tokko malee daqiiqaa 25 mookkan. Bakka kijeen nuti furru hoggusi qaama. Maaliif akkana nuun goone asitti hodhiro? Isin nu gootee dhaqxe. Achi kuullee fa'aa jiraa ni beekarree. Imaamtichi ni beeka. Kuulleedha. Kuulleen mana imaamaa dalee. Imaama jirta? Xiqqoo achi maaliif haga ishiin nyaatte ni beekame achi siisiif. Mana imaama jirti hedduu Mana imaamaa jirti. Usmee zammayyoo as gaafadhu biyya teenya amma gisee afaan kaayyatan qoqqoo afaan kaayyatan booda daqiiqa meeqatti nyaata azaa salaatan hiqaammatan. Daqiiqaa 5 sinee kana addatti azaannaan Wallaahi sakandii. siif akkatti afaan kaate iqaame salaanni asan booda gallee nyaanne. Wallahi anaatu biyya tana ture irraanfate moo akkam jeetii jaatu jira akka amma biyya daqiiqa 30 tokko malee bakka tana amma. Asii ati diriirfattee turte daqiiqaa 30 qaban. Ee gisee hiqaammatan sitti hima. Hin dhalaan ammallee jira. Beena Akka biyya teenya ta'u wal goddoo wallahi. Ayi. Yooma haddaa qabatanii masgida dhaqan hin beekne egaa Riyaaditti. Wallahi dhuguma masgida nyaanni jira wallahi. Kullee moo? Haa kullee rabbi kullee jechuun nama hariifa wallahi kaabaa kana jala hin jira kullee rabbi si haa gammachiisu. Wallahi. Aamu godhan. Ati nama hariifaa beeka namni si hin beeku malee. Nama hariifa. Wallahi. Nama ciroo dalatee galamsa guddate jee kaasa Laani mee? dubbiin. Bar namni ciroo galamsuma guddadhooti hariifummaadhaaf. Wallahi. Faranjii jaa warra galan. Wallahi alazim. Ummat fannaan. Amma soomanaan naman arrabsiniitiiti. Soomanni aboo eeggadhooti. Eega furte malee nama dhala. Ana mana rabsu wallahi miskiina. Way asiila qabbanaa dhugeetiin garaa keessa na. Asiila qabbanaa jetti laalla asiila qabbanaa. Namni hunda nyaate hin beeku kullee rabbis dad. Dhadhaabbadhu waa daddalagaa nyaadhu sosso'a. Yaa zambii kiyya rabbiin natti tolti maal hawwatti bana damma siin alme shiishe. Ah. Ha? Been riyaa kana nyaata kan nama hollachiisu jira, kan nama qirqirsu jira, nyaata gisee nyaatte. Kan kuruphiisas godhu jira ammas kan namarra si utaalchisu. Riyaa kana nyaata gosa adda addaati jira. Dhufuu irraa zammee dhufuu irraa guyyaa lamaaf. Eessa dhufte? Makka. Sanbadoo. Ni salaata qaba. Ibaadaa rabbiitiif gaa. Humna ni qaba. Ibaadaa rabbiitiif. Maaliif ajjala Silaati nagaan kaabaa tanallee nama akkanumatti irraa harkaan achaa xoyitee waan nyaattu kana garte. Akkanumatti achaa xoyitee nama akkanuma qabatte. Isa na xaawa. Nama akkanuma irraa achi qabde harka bitaatiin. Wallahi dhala arabaaf akkanuma godhe wallahi. Ta arabaa qofaati harkuma guddaa kanaan akkatti ajjisiisi dhalaan nama. Warra Suudaan Boodigaardii. warra Suudaan kan gubee sabba. Zammee deemaa tana mutute ni beekta. Mi'a. Haya. Wallahi iddoo tokko sooma nama rabbii kanaan gurbaa warra kanaan guddaan tokko natti utaale. Haya. Dhimmi natti utaaleef dhimma biraati beekte. Maashaallaan jaadub. Qabeetuun firra wallahi qabeetiin lafa darbee bira kute wallahi. Salaanii nagoomaa fi utaalloon nagoomaa fi. Inni kan utaaloo nagaa tama inni waan biroo barbaachisu Oo. rabbii kanaan Ta kuruphiisaa sitti taale ta kuruphiisaa san. rabbii isaan natti utaale. Lala yaa michoota. Yaa hoo taa kullee na balleessita ammoo ati. Na afee tol biran taane kun. Wallahi dheeraa firraa darbee lafa kumbisee bira kute wallahi. Akkan na kaddama yaa kullee teenya wallah akkan waa naa qican. Qasiira adda addaa. Ani bakka fuulee jiraan akka bar. Fuulee dhufe. Mi'a assalamu alaikum. Waalaikum salaam zamanoo maashaallah isinirraa tolee jira. Maashaallah Mi'a maashaallah. kitaaba tokkoon na bareedee kam? Akkam? Kitaaba tokkoon na bareede. Kitaabni kun haa qabimee. Wayi wayi dubbii tana asitti hin dubbadhu bakka biratti hin dubbadhu. Mi'a laal akkamittiin garsasi viidiyoon ni cufe. Wayin si garsayyeeti. Dalaguu Kitaaba akkamii yoo? Kan jaalalaati. Du'aan nu godhe haa zamanoo. Rabbi si haa milkeessu. Mi'aati. Maashaallah. Aamin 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 aamin. Rabbi as si haa fidu mi'aati ijaarsa keetti. Aamin. Onnee ijaarsatti godhee. Fuulleellee ijaarsatti godhee nyaata kanas xiqqishuma laa xiqquma hafu fudhattu. Aamin aamin. Fuuleen imaana Yaa zammee qabdi. Yaa zammee bakka onni jirta rabbiin qaama kana sirraa buusu naan jedhu. Way zammee keenya kubsi nyaataa ni badee isan jira. Waan isan jira. Nyaataa miti asitti kubsi maal dhiiroo? Fuulee Astaghfirullah. fuulee keessa na qunname anas hima mamatiya. Maal? Akka itti buusa anas hima lubbuu. Wanni jaarsa dhalarra jaarsa qaama buusu jaarsa aboo rabbi jaarsa si haa kannu kulle. Wallahi isa kujiba. Kirikkirii fi yaa'iin isaatu qaama irraa buufti amma. Nin beeka nama kulleen heerumti. Kuullee ana gamta kan gabbattuu ture. Wallahi dhugaa keeti. Ee wallahi gabbattu. Kullee rabbi si haa Duuboo. tujjaaromsu. Wallahi tujjaarummaan nama qallisa. Wallahi zamanoo kijiba boon wal dhiise kan zaman ittiin kijibini. Anama akkana duraan kun furdaa tokkon ture. Ati laa ati rabbi siraa qeebalee Zammeeyya jira. kubsii kam nyaata wallahi. No sanii miti isa dilli Kubsiin rabbi maali? irraa dhiqu Kubsiin jira. beekaa? Maali kubsiin? Wallahi nyaata dura jirtanii na aarse wallahi zammee kiyya ni badee. Wallahi kubsiin maaliin beeku? Nyaatuma jedhanii naa kannani namumaatti naa kanne sadaqaadha. Rabbi haa ta'uufi wallahi. Kubsiin beekaa? Guyyaa zammee kiyya ni badee ni badee ni badee. Way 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 boru wallahi billahi. Way ni badee garaa kiyya. Wallahi Maali? nama si arge. Nin du'e miyyoo. Wallahi Laphee zammee kiyya dhaattis. nama rabbi. Osoo na jiru moo. Astaghfirullah. Nin du'e miyyo. Mee anumarraa deemate miqqanyaa. Kubsiin nyaataa fi jinni nyaataa akka keetti Kuullee maali? sa'a 3 miila dirrifadhee lukkuu nyaadha. Gabre. Maali namni akkana? Wayyo wayyootti isa lapheedhaatti. Namaa sirraa aframe. Farrittu ish astaghfirullah laziim deema mi'a biyyoota na wajjin taa'u wallahi is keessa ish. Kule hojii tee nyaadhu. Qaanfata waan mul'ina wallaa mi'a ati gisee qofla bakka na dhukkubdu na dhukkuba wallaa dugda kana na dhukkuba. An qofla ittiin qoflu bakkee beekaa namaan bada wala. Ati mucaa mana. Ati gurbaa. Wallaa keetiin ni argaa fusammee wallaa ni bade. Ah.